Abrash balaa buusee Ruuttaa hin barbaadu. Kana booda si waliin jiraachuu hin barbaadu. Garuu mooyyuutu daa'ima kootiif jecha kanasitti deddeebi'aa jiru malee siif miti sin jaalladhu jennaani. Ruuttaan immoo ani sin jaalladha sin barbaada abbaa daa'ima kootiitii waliin jiraannaa jette jechuudha. Innaa Abrash akka nama dhugee quufee ta'a. Akkam tatta'aa sil? ኧረ በለው እና akkana isa goggodhaa jechuudha. Jaalala Hermeellattu akkana isa godhamoo dhugumaan Ruuttaa jibbeeti. Ruuttaa jibbee natti fakkaatu. Dhugaa rabbii. Gadda maal jedha gaafa deeban dhufeetoo Ruuttaadhaan walitti araarsuudhaaf jedhu isheedha gara isheetii dhumnaan ani ammayyuu onneen koo banaadhan jenne. Erga sanii hangam turtee Ruuttanii eshi jette. Fakkaatu dhugaa rabbii fakkaatu. Hara tasgabbaa'ii fokkisa. Sanuun moo'itu gaafa dubartiin nama kadhattu ilmi dhiiraa moo'itu haati daa'ima isaa hoosa kadhattu akkana ta'uun ni dabbara. Innaa nagaan irraa affannee nagaaf jaalalli waaqayyoo siniif haa ta'u. Anis jira galata waaqayyoo. Nagaan na bira jiraatu sin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kana immoo laayikii sabiskiraabii sheerii godhaa isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii buzee deebaa fi Ruuttaa Abrash jedhanii dhufanii. Abrashii namuma dhugee baqqaa machaa'ee batattisu jechuudha. Namaan wal lolu hin jiraami. Akkasuma ta'ee innaa wanni inni jedhu innaa Ruuttatti hin araaramu wanti ishee waliin haasa'ullee hin jiru. Anaaf isheen nama samaanaa farramnee waliiknedha. Kana booda hin barbaadu nama sin barbaadu jettee samaanaa ishee tarsaasteedha. Kanaafuu ishee hin fedhu. Na dhiisai maalni namni na hubatu hin jiru ishee hubachuu malee namni na hubatu hin jiru ani obboleessa keessanoon ta'ee inni akka uumaa nu gochuu hin danda'u nurraa adda bahuu hin danda'u jettaniiti na miitanii maal inni badiin koo malee kan nama biraa maaliif isinitti mul'anne jedhee balaa buuse jechuudha. Innaa buzeen loltee jechuudha maaliif nama nageenya akkam si godhaa maal jechuudha akkamittiin bultii kee sirreessuudhaaf akkana si godhaa maal jechuudha. Isinin argine viidiyoo kaleessa irratti Daanii wajjin maal akka jedhanii. Innaa Daanii wajjin maal jedhan anatu arge kan Daanii wajjin jedhan. Innaa maal jedhanii gaafatanii baqa isinin argine hoo ta'e malee wanti isheen haasoftu anaa ammas immoo deebitee namii dhufi kan isheen haasa'aa jirtu argee hin jira. Jennaani Ruuttaa maal haasofte Daanii wajjin maal argine nu viidiyoon argine maaludha wantichi jedhanii gaafatan jechuudha. Lakkianumaan naasofnee Daaniin akkuma nama kamiitu sixootaa bitee fi kennaa bitee fi dhufe daa'imaa fi. Innaa saniin alatti wanti jiru tokkollee hin jiru innaa ammallee sobdii jedhee bilbila utaalee bilbila fudhachuudha jechuudha. Hin taa'uyyuu jedhe sanuu haadha hin taa'uyyuu jedhe yookaan achi garagaraa yookaan mataadhaan gadi cabaa yookaan ol jedhaa yookaan hin taa'a yookaan hin ka'a. Akkam isa goggodha daa'ima gina warri loleenii. Itti dhahanii yookaan dhahanii yookaan itti haasa'uu didanii akka warri itti haasa'uu fi olii gadi uutaatu. Innaa akkas isa godha jechuudha yookaan hin taa'a yookaan hin ka'a. Rabeelau osoo naqalta osoo najjastanii hin araaramu dhibbu. Keessuma darbee Ruuttatti araarame anis hin ajjeesan isaan garuu akka jiraattuuf barbaadanii. Namoonni tokko jechoota isaaniirraa nama kofalchiisu akkaataan inni tatta'u na kofalchiise malee hin gaddisiifne jechuudha. Akkam goggodha taase innaa hundumaafuyyuu hin barbaadu ittiin araaramu. Ruuttaati maal goote viidiyoo kaleessatti irratti maal goote nu viidiyoon argine immoo viidiyoo maal akka argamu hojii kanuu akkana tatta'aa jira jennaan ani viidiyoo noormaalidha ani yooni baqa. Inni sirraa'uu didee yoon ani jireenya jiraadha jedhee jireenya yookaan hiriyyaas haa ta'u namoota tokko qabadhee dhufee inaafadhaaf jechuun bakka inni dhufe jedheen eegnetti dhufee argama. Innaa sanirra bakka erga filaagootiin yookaan inni na barbaade anis immoo wanta hundaa dhiisee isa waliin jiraachuu murteesse. Inni immoo gaafa ani murteessu akkana ta'a maaliif akka ta'e naaf hin galle jette jechuudha. Innaa buzeen baay'ee lolte maaltu akkana si godhe jetteeni giddiidhaan lolanii teechisanii bilbila butatee bilbila keessatti isinitti agarsiisa jedhee haasa'uyyuu danda'an baqqaa taragaagga'ee wantoonni innaa Ruuttaan amma wantoota duraa san eeyyan wantoonni dura goote
isa aarsuu danda'a. Wantoonni isa taasiste suni jechuun wantoonni tana duratti irratti ta'e suni isa yaadee akkana ta'uu danda'a. Garuu mooyyitoo wantoota sana kan goone abdiin qaba. Wantoota san goote taanaan isa waliin osoo hin taane ana wajjin dubbine. Ana wajjin dubbii jette. Innaa dhugumaan jaalattee dhugumaan jaalalli si bira jiraate Abrashii waliin jiraachuu barbaadda jettee gaafannaan akkuma dura sitti hime san jenna laakki akka dura sitti hime osoo hin taane adda baasii natti himi. Adda baasii natti himi. Innaa adda baafachuu barbaada. Ammayyuu. Innaa osoo jaalala qabaachuu baadhee nan jaaladha abbaa daa'ima kootiiti. Islaamaa afaan kana hunda deemette. Na jaalatta ani immoo sin jaaladha. Ani immoo sin jaaladha jette. Garaa na nyaatte. Osoo hin jaalachuu baadhee maal gochaan kana hunda jala deema. Abbaa daa'ima kootiiti nan jaaladha. Abrishiin jaalatte maal gochaa dastaarra Abrishiin dastaarratti dagadhe jetteeti. Eenyu Abrish dastaarratti tan dagadhe jetteeti kan dastaa bira dhaqxe. Dagachuu dadhabnaan garuu Abrish deebite jechuudha. Innaa lolaniini takka hin utaalaa takka qabanii deebisanii kana caalaa dubbiin waliin taa'ee tasgabbaa'anii lolaniini jechuudha. Innaa isheen kan taasisaa jirtu Hermeellaa yookaan hiriyoota koo waliin wal na dhabsiisuu fi Daanii wajjin mari'atanii ka'an malee dhugumaanii jireenya jiraachuu barbaadde miti na hore. Innaa Ruutti akkasii mitiiti eeyyan. Ati isheetti wanta kan dubbattan jennaan ani dirqama miidiyaa irra bahee dubbachuun qabaaye. Wantoonni haasofnu wantoota baay'ee keessan haasa'aa jirra. Akkasii miti moo akkasii miti jettee eeyya sirriidha keessan waliin haasofna. Buseen irra gara lachuu nama lolte gaa siirees taate. Innaa dhumarratti inni akka tatta'u argitanii jirtanii innaa harkaan qabdee inni bahuuf deemna. Innaa sin jaaladha jettee sin jaaladha. Sin jaaladha jettee ani immoo sin jaaladha. Wantoota na goote kamiifuu wantoota naaf goote kamiifuu galatu. Garuu immoo ani kanan deddeebi'ee dhufu daa'ima koo qofaaf. Kana booda sin barbaadu jedhee kute jechuudha. Itti soraarraatu oyyoo sareetiyyaa. Innaa eengaddallee manaa hin baay'attee kan baate eenyutu ishee deebisee sobdeeti isheen nama daaluuf olii gadi kaattii xiqquma itti shaanxaa gottotti jennaan. Nutu deebise san jedhee nutu deebise. San nutu deebise maaliif manaa baate jennee nutu deebise. Maal jechuudha daa'ima jaalatanii haadha jibbuun jedhee deeban jechuudha. Innaa ajaa'iba maafar dubbiin zabana kana. Innaa Abrish akkasitti utaalee bahee innaa eenyu Buzeeni taragagga'ee hundumaafuyyuu hin sirraa yerooni wantoota sirreessuu dandeessu immoo sirreessi. Kanarraa kanaaf immoo wantoota viidiyoon agarre garuu viidiyoo maalii akka argee akkana ta'uun beeku isa duraa sanirraa kan ka'e akkana ta'uu danda'a. Kanaafuu ati taragagga'e jetteeni innaa buna danfisettee kaate jechuudha. Wanti Ruutti shaa. Ersisi jalaa fudhatame saree koo ergatti deemuu eddani maal gocha kana hunda deemtiin jira biran karaa kana hunda. Hayyuu garaa nama nyaatti ginani kana hunda deemtee yookaan kana hunda jettee ni dhiisti natti fakkaatu jechuun soba obboleewwan sobdee kana hunda deemtee inni dhiisti natti fakkaatu gaa rabbi. Innaa akkas fakkaata viidiyooni. Viidiyoon mootuu laayikii naa godhaa isiniin jedha. Isinitti haa tolu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naaf tura. Bye bye.